Afrikaanota gidduutti tokkummaa siyaasaa fi diinagdee jajjabeessuuf hariiroo biyyoota Afrikaa gidduu jiru cimsuu fi barnootaa fi teeknooloojii ammayyaa dagaagsuuf kaayyeeffatee yaa'iin gamtaa Afrikaa waggaa waggaan geggeeffama. Magaalaan Finfinnees yaa'ii gamtaa Afrikaa 39ffaa fuuldura keenya geggeeffamuuf qophii ishee xumurtee keessummoota ishee simachaa jirti. Yaadrimee koloneeffannaa fi sababbii kufaatii sochii siyaasaa, aadaa fi hawaasummaan yaadamni sosochii paanaafrikaanizimiin akka hundeeffamu ta'e. Keessattuu Itoophiyaanonni yaadama koloniyaalizimii hundeerraa balleessuun akka danda'amu qabatamaan kan itti mul'isan baatiin gurraandhalaa kun Afrikaanotaaf hiika guddaa akka qabu hayyoonni ni himu. የካቲት 12 1929ን ስናነሳ gurraandhala 12 bara 1929 yoo yaadannu baadii suukkanneessaa daa'imman manguddootaa fi dubartoota 30,000 galaafate Finfinnee keessatti guyyoota 3f taasifamee ture. haa ta'uutii Itoophiyaan kana hunda injifachuun baatii kana baatii bilisummaa kabajaa fi cichoominaa gootee jirti. dhimmoonni ijoo sadan kun Itoophiyaaf qofa otoo hin taane Afrikaanota hundaaf seenaa gootummaa barreeffamanidha. ሶስት አሁን የተጠቀስኳቸው ጉዳዮች ለኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆኑ ለአፍሪካውያን በጀግንነት ብዕር የተጻፉ ታሪኮች ናቸው። ግዲያው የካቲት 12 የሆነውን እናውቃለን አይደል እንዴ? ጉራንደላ ኩለማ ዋንቴ ኒቤክና ለምቢልን ከኝ ሄዱን አሶ መጋላ ፍንፍኔቲ ሐላ ሱከኔሳኒ ከንዱን ከናፍ ከነዴቢሱቱ በርባኪሰ ቱሬ ካን ካራማራስ አከሱማ ኦቦላን ለፋካኒ ወልቲን ቦነ ቱሬ ኩን ያደ ኮሎኒያሊዝሚ ሆርዶፌ ከን ዱፌዳ ከናፍ ኢትዮጵያን አፍሪካኖት አፍከሰቱ ኡመተ ጉራቻው እንዳፍ ወልቂጡማ ካን ይታገርሲፍቴ ብልሱማን ጅራቹን አከደንዳሙ ካን ይታገርሲፍቴ ሴና ጉዳዳ በነጻነት መኖርን ያሳየችበት ትልቁን ስጦታ ውዱን ስጦታ ባለማን ከነጻነት በላይ ምንም ስጦታ የለም። አርዲን ጉዳን ቀበኛ ኡማማ ሂመሜ ሂንዱምኔፊ ሁምነናማ ሄዱ ቀቡኩን ሽረ ኢድል አዱኛን ኢረት ራወተሜን ዲነግዴን አከ ሂንጉዳኔፊ ገርጋርሳ አከ የገቱ ተው hayyoonni ካሱ ዳበኒ ገምታ አፍሪካ አከ ሁንዳው ጎቹ ደበለቴ ቀብሳኦኒ ቢሊሱማ ከራካ ኔልሰን ማንዴላ አከ ኡመመኒፊስ ገሄ ቀብዱ ሴናን ከተቤራ ጀደን ኢትዮጵያ ተጨማሪ ብዙ ለአፍሪካውያን የዋለች ውለታ አላት። አፍሪካን ስናነሳ ኢትዮጵያን ማንዘነጋው ለዚህ ነው። ኢትዮጵያን አፍሪካኖታፍ ኦልማ ሄዱ ኦልቴ ጅርቲ ከናፊስ አፍሪካ የሮ ካፍኑ ኢትዮጵያ ከንንራንፈኒ kana keessa qabsoo bilisummaa Afrikaa keessatti maqaan isaanii kan kaafamu Neelsan Maandeellaan qabsoo waraanaaf kan leenjifte Itoophiyaadha. Leenjisuu qofas miti qabsoo bilisummaas addunyaa irratti yeroo socho'an maqaa isaanii jijjiiruun paaspoortii kennuun addunyaa irratti hojii dippiloomaasii akka gaggeessan kan gargaarte Itoophiyaadha. Neelsan Maandeellaa qofas miti hoogganaan beekamaa Zimbabwee Roobert Mugabeefis akkasuma Itoophiyaan oolmaa guddaa oolteefi jirti. inni biraan Jomo Kenyatta yeroo kaafnu Afrikaa hin irraanfannu isaaniifis Itoophiyaan oolmaa guddaa ooltee jirti. kanneen kana yoo ilaallu Itoophiyaan agarsiiftuu bilisummaa Afrikaati jechuu ni dandeenya. Ajandaan 2063 Afrikaan karoorfatte akka milkaa'us Itoophiyaan hojiilee misooma diinagdee eegalteen gahee ishee bahachaa jiraachuus ibsameera.